Eeyyee, nan dhufa jedhee namne kunoo dhufe yaatiru. Garuu kana naa beekaa, otuu qubeen hin jirre ani yoonas hin jiru. Xaafii aamuun ni danda'amaa ree qabatanii albee cabaa? Qubee koorraa kan darbe ani ija maaliin qaba? Isan dhalootaaf yaadu quuqqaa garaa koo keessaa aabaa caadaadhumaanin walaloo koo barreessa. Egaa erga OBN kun internationalii ta'e ani kunoo arruman foddaa isaatiin as ba'e, mee isinumtuu na ilaalaa, murtoo keessan naa laadhaa. Akkamidha, arra internationaliin fakkaadha? In fakkaatta yoo jettan baay'ee naaf galatooma. In fakkaattu yoo jettanis anaan nan dhibu oomaa kan jalbultee ayyaanaa ergaa koo har'a galgala nationaliis fakkaadhu internationalii isan dubbachuu dhufe dubbadhee dhuman gala. OBN kaayyoo guddaa qabatee imala dheeraaf ka'ee galaana qaxxaamuree Ameerikaa iyyuu ga'e. Feesbuukii, Vaayibarii, maalxisee otuu hin baniin manuma keenya teenye sagalee fira fagoo, sagalee Minisootaa OBN hin dhageenye. Kutaa intarneetii deemnee viidiyoo yuutuubii irratti otuu hin jallatiin mormaa. Manuma teenyee laalla bu'aa ba'ii jireenyaaf muuxannoo biyya ormaa murteessuu keessaniifuu murtoo akkanaan jabduu yaa warra OBN galata guddaa qabdu. Namni otuu ordaan dhaabin dagalee keessa naqaa. Waan biraa yoo hafeyyuu bar bakka OBN dhaqu Afaan Oromoo dhaqa. Tarkaanfiirraa eegala deemsi fagoo yaadame aardilee toorban irrattuu deemaa nuuf banaa dame aardilee toorban miti samii irratti ol baanee yoo otuu dhaabne fakkeenya dhugaa Oromoon qabu himnee fixuu dandeenya. Maqaa qofaa immoo miti gaa. OBN OBN jechaa addunyaarra naanna'u dubbiif hojiin keessanis akkuma maqaa keessanii international haa ta'u. Abbaan aangoos ta'e paartiin bara wajjiniin dhufa, bara wajjiniin kufa. Abbaan aangoos ta'e paartiin bara wajjiniin dhufa, bara wajjiniin kufa. Barri yoo waan fedhe ta'u uummanni immoo itti fufa. Gaarii jirtu leellisaa, rakkoo jirtus saaxilaa, sagalee uummataati erga jettanii uummata tajaajilaa. Afaan adda addaan dubbadhaa, mudhii shap godhaa cimaa. Aadaaf duudhaa Oromoo addunyaatti nuuf himaa. Gargar gargar faca'uun sanyiin biqilchu oomaa. Gargar gargar faca'uun sanyiin biqilchu oomaa. Miidiyaaleen Oromoo hunduu yaadaaf qalbiin tokkoomaa. OBN, OMN, OBS, ONN sin hunduu waliif fira. Sin hunduu waliif fira. Maqaan gargar taatanillee. Maqaan gargar taatanillee O'tu sin keessa jira. Dalga wal ilaaltanii argaa waliin nuffiinaa. Guddinni tokkoo keessanii sin hundaafuu guddina. Nus miidiyaalee Oromoo waan qabnuun haa gargaarru. Galgalaa fi ganama marga cirree hin abaarru. Kan bukate affeellee gochuun akka bilchaatu malee qonnee buqqisuuf gasoo qaruun hin taatu. Aha! Maal taate gurbaa nana, arroo qalbii si fuudhaa? Kan abbaaf haadha keenyaa maaliif dagatte duudhaa? Ijoolleen jabana kanaa silaas maal beekti safuu, jalbultii ayyaanaatti nagaa dubbiin hangafuu? Jettanii immoo komiidhaan hin hurgufiinaa ceekuu. An nagaan irraanfanne irraanfadhees hin beeku. Warra harmee tokkittii irraa handhuurri keenya citte, warri gaddiif gammachuun kolfiif boonyis nuuf qixxee. Waaqatti aansitanii warra argitan caba koo. Akkam jirtu Oromoo, akkam jirtu saba koo? Bakka fagoof dhiyoorraa xinnaaf guddaan keessanii baga bacaqii gannaarraa booqaa birraa geessanii. Kan abaaboon daraaree simbirris waccu lagaa. Birraa foolii urgaa'aa kan gammachuuf kan nagaa. Birraa waqtii jaalalaa, birraa milkii qajeelaa, kan dargaggeessaa jettuu sin jaarsuu jaartii kajeelaa. Jaalalli birraa kanaa dubbiinsaa akka tokkodha. Jaarsumti dulloomaan kun jaartii nyaaraan rukkutee gomjii irratti dob godha. Anumtuu jaan argeera, jaalalli birraa kanaa dachaadhaan dabalama. Siin ta'uu naan taatu jedhee warri dur walii keeyyuu gaabbiidhaa booxalama. Ammuma kana ka'ii meca ta'i yoo feete. Garaan haadha Oromoo si qofa da'e seete. Atumti mana kanaa ba'i malee isa yaade nan dhiisa, sagaloof duubaan yaasee waamee sitti argisiisa jedhee inni dur dhaadatu akka qeerransa jabaa gaafuma birraan dhuftu gaabbiidhaan hidhii xuuxuu jalqaba. Dubbiidhuma akkamiitu afaan koo keessaa ba'e? Maal ta'a arrabni koo gaafa sana bakka 15tti cicciteera yoo ta'e? Jedhee takka balbalaan seenaa, takka boroodhaan ba'a. Jaarsa raaraa barbaacha ganda keessa naanna'a. Kan bulanii ijaan argan aduuf qilleensa jiidhaa. Birraa jechuun araara, birraa jechuun abdiidha. Kan baranaa immoo adda, baga dhufte yaa birraa, jarraa tokkoof walakkaa booddee handhuura Finfinnee irratti irreecha arguuf jirra. Roorroon kaleessaa kufee, roorroon kaleessaa darbee, gaarri kaleessaas kufee, addabaabayii Masqalaa dirreetti salphannetti kabajamuutu dhufe. Waggaa 2 fuuldura kan itti reebamte reebicha ulee feerroo barana irreechatti kabajatta. Baga geesse yaa qarre, baga geesse yaa qeerroo. Bultanii gaarii arguuf mee warri qabdan dharraa, budduuqseen sin eebbisaa, eebba koo fudhaanarraa. Ifa birraa ganamaa waqtii haaraa kanatti sammuun diina keessanii akkuma buqqee arfaasaa haa tarsa'u lamatti. Warra xaxxee gudunfitee amaasinitti yaaddu, gabaa qixxa lamaanitti jinniin mataarraa aaddu. Eessuma abbaa koon dhaqaa, maalan godha yaa Rabbii? Inni sin jechisiisu tuullaa yaaddoo keessanii baqee dhumu akka cabbii. Andoodee korma ta'aa roobaaf caamatti margaa, akkuma birraasa kan argitan birraasa dhufuus argaa. Egaa yaa lammii koo, kan qoleen namaan baanne ba'aa guddaa dandeenye bakka amma jirru kana gatii baasneeti malee carraadhaan as hin geenye. Xiiqii Oromummaadhaan itti kufnee, itti cabnee, qaamaaf lubbuu itti dhabnee, kaan hidhaaf ajjeechaatti mana guutuutti tonsinee, daandii walakkaa irratti dhiiga keenya cobsinee, qe'eedhuma abbaa keenyaatti baanee galuu wallaallee, kaleessa wajjin oolaa arrammoo walawwaallee, dacheef samiin ragaadhaa, tulluun gamanaaf gamnii. Biyya kana keessatti uummata Oromoo caalaa gatiin kaffalle namni. Micciirraa irree diinaa hin ta'u jedhee didee waan amma argame kana Oromoon dhiigaan fide. Alangaan ni maramti, dachaasaniif hin cabdu. Mootummaanis ta'e paartileen keenya seenaa dabarsinerraa seenaa barachuu qabdu. Hin barattan taanaan immoo isinumtuu beektu gaa, maalan si yaadachiisa, galaanni kaleessa ka'ee orma shishim godhe sun arras achuma ciisa. Daandii fagoo dabarree erga addana geenye, akka takkaaffannetti waliin takaallu teenye. Fuula keenya garasiin fuula kan biraa qabnaa? Ani Oromoof hin yaada, atis Oromoof yaadda taanaan akkamittiin wal dhabna? Bakka amma jirru keessaa kan wayyutti akka baanu, biyya keenyaaf saba keenyaaf madda furmaataa taanu. Afaan tokkoon dubbachaa gurra furiin dhaga'uun hunda keenyaafuu fafa. Warri citaa wal saamu mana guddaa maaliiti godoon ijaarii nafa. Godoon hin ijaaramne immoo irra keessaan dhimmisee mataa ijoolleetti cobaa, gaafas an keessaan qabu jedhanii harka dhiqachuun soba. Kaleessa orma komanna, kaleessa orma baarra. Waan nutti bitaacha'e maal jenna amma kanarra? Bakkalchi keenya dhaamee abdiin keenya ama seenu. Balballi banaatti hafnaa yeeyyiin diinqa nu seenu. Xaddeen nuttaa foorichuu, arreen nuttaa alaaku, warra wal nyaatu jedhee ormi nuttaa mammaaku. Wanta naaf jirma ta'e siifoo maaf ta'a baalaa, ergamni garee keenyaa, ergamni paartii keenyaa kan uummataarra caala. Otuu mukti hin dadhabiin allaattiif simbirroonni mukarraa wal dadhabnaa? Oromoof Oromiyaarraa kan darbe kaayyoo jiraannuuf qabna, kaayyoo qabsoofneef qabna. Kan koo Hacaaluu keenya gannee otuma wal dhageenye. Silaa yoona bakka keekkanne miti isa garasuun geenye. Silaa yoona gadadoo kamirraayyuu hidhata keenya murree galaana gidduu teenyee bishaan dheebonna turre. Silaa waan abbaan arge nyaatuuf galgalaa fi ganama dafqallee irra nu yaa'a. Silaa lammiin keenya baay'een waardiyyaa gamoo ta'ee balbala namaa taa'a. Nuu gabbataa nuuf gogaa handhuurri dachee keenyaa inni ormaafuu jiidhe. Yaa Oromoo, wal dhaga'uu dhabuun keenya bara baay'ee nu miidhe. Ta'anii argamuudha malee, of wareeguudha malee, otuma wanti meeqa mataa namaa hin jiru, sabboonummaan ni jedhan afaan qofaan hin jiru. Faayidaa dhuunfaa dhiifnee, kabaja dhuunfaa dhiifnee, Oromoon akka sabaatti bakka yaadni akka geenyu ammayyuu yeroon jira, lakki walaa dhageenyu. Dhugaa kana liqimsuu qabna gaaddidduu keessaa baanee. Walidhuuf wal takaaluun kaleessayyuu nuun taane. Biyya nuuf ta'u ijaarree jiraachuuf akka garaa teenyee mari'achuurraa kan darbe filannoo hin qabnu baraa. Ani duunaan margi margiinii mammaaksarree maal goona? Waan dhuunfaa keessaa baanee waan uummataaf jiraannaan dorgommii malee moona. Lakki fogga abbaa kee nyaatu jennee yoo deemne kanaan ala imimmaan saba keenyaaf ifannaan saba keenyaa biyyootti nu dabala. Hamachuuf komachuu qofaanis qullaattafnee hin daarru. Kutannoodhaan hojjennee uummata keenya bal'aa dinagdeen haa gargaarru. Silaa akka eegeen ta'u duubarran deemu gaafni dinagdee kuferratti hin dhaabatu siyaasni. Hojjettoonni dhuunfaas ta'e hojjettoonni mootummaa qixxuma jirtanitti uummata tajaajilaa agarsiisaa gootummaa. Miidiyaa hawaasaarra kan jirtan aktivistoonni keenya isinis yaa qaxalee. Yaada walitti ijaaraa furmaata fidaa malee gareef gooxii ijaarrattanii haaloo walitti kuusuu, abalu gadi badiidha, abalu ol badiidha jechuun Oromoo bu'aan buusu. Hin diiginaa, hin mancaasinaa arraba sagaliini. Haa ijaarru ijaaraa mana keenya waliini. Oromoon otuma wal dhaga'e, otuma tokko ta'e, otuma wal hubatee aggaammii tokkittiidhaan fuulduratti imimmaan utuu fuulduratti deeme imimmaan walii haqaa. Kosiin qe'ee keenyan teessu nun ga'u fooliin raqaa, yaaddoof rakkinni keenya ofumaan ofiin baqa. Ni dandeenyammoo hin dadhabnu yaallaan yoom nutti ulfaate. Dimookiraasii hangafaa sirna Gadaayyuu kalaqee nutu addunyaaf laatee galatooma.